Akkam obboleeyyantii waliin teessan badhaadha akkam fayyumasan. Guyyaa irraa dubbaa keessa fuula tokkotti nadhagaame fuula sun irra dubbachuu fedha. Kitaaba Isaayyaa boqota 53 qajeeltuun 4 akkan jetti. Ammoo inni gaargal keenna fi ilaaleffachaa nu sila argannu fudhatee ammoo nu wajjaaf dhufa waan waaqi gaargal sun isattiin dhuf seene. Ammoo marroo daba keennatiif is waraananii marroo cubbuu teennatiif is dhaananii. Marroo gaargal isaatiif nu nagaya arganne marroo dhaanichisaatiif nu fayyisani. Xaafii waaqa jettuu Yesuus Kiristooni marroo tiyyaaf tan teetiitiif rakkatee yookaan waraaname ittiin jedhe waan Kiristoo Yesuus kitaaba kakuu haaraa calla tolteen kitaabii kakuu dullacha kulleeni kakuu moofa kulleeni innaasaa amna waan kana information akka dansa argachuu feete Isaayyaa boqota 53 irratti waan sun dubbatti. Kiristoon naa dhufee sii dhufee nam cufaa dhufee addunyaa cufaa dhufe. Kanaaf guyyaa irraa wanni guddoon ani isin jedhu Kiristoo yaa nuu fedhee madaa'e nuu fedhee fannifame. Kiristoo maruu lammeessootti fannoo takka hin deebifne hojjechuuf jireenya keenya keessatti of eeggachuu malee asaasaan jechaan arraba keenya nuuf eeggachuu malee inni kalli nuu fedhee madaa'e nuu fedhee rakkate. Rakkinni sun beennee waan qajeeltu tochuu malee. Herreegaaf yaadii keenya jedhu waan hamtuu tariifachuu otoo hin ta'in waan dansaa tariifachuu malee. Waaqni isin eebbisinaa galatoomaa nagaa waaqa keessa oola.